Walarkaa fuudhinsi aangoo waggoota 8 taasifamu to'annoo fi ordoffiin waliinii walmorkii madaalawaa paartilee 5 fi qoodinsa aangoo qajeelfama isaati. Qaamolee bulchiinsaa aangoon qaamolee badii harkatti akka hin kufneef ordoffii fi eegumsa taasisu. Bu'uura kanaan filannoowwan yeroo yerootti taasifamaniin hojimaanni itti gaafatamummaan itti mirkanaa'u adeemsi walarkaa fuudhinsi aangoo karaa nagaa ittiin raawwatamu yaada ofii bilisummaan ibsachuu fi falmiiwwan waliigaltee bu'uureffatan immoo duudhaalee dimokiraatawaa isaa mirkaneessanidha. Sirni gadaa jaarraawwan hedduu lakkoofsise kun biyyoonni addunyaa hedduun sirna dimokiraasii utuun hundeessiin dura sirna uummanni Oromoo bu'uureessee ittiin bulaa ture bulchiinsa hunda galeessaa fi beekumsa man'aalee ta'ee tureera. Sirni gadaa waggoota 560 ol kan lakkoofsisedha. Sirnichi tumaa seeraa yeroo baasaa ture mootummoonni ammayyaa si'anaa hin jiran ture. Sirna gadaa dabalatee Itoophiyaanonni waliin jiraachuun qabeenyi hariiroo diinagdee fi hawaasummaan kuufatan aadaa fi duudhaa ajaa'ibaa ta'uun baroota tarkaanfatedha. Hawaasni hunduu aadaa fi seera hojiilee bulchiinsaa seeraa fi haqaa ittiin raawwatu kan qabu yoo ta'u meeshaa furtuu waldhabdee fi walitti bu'iinsa ittiin furu godhachuun itti fayyadamaa tureera. Haadha qabeenya aadaa fi duudhaa kanneenii kan taate Itoophiyaan aadaa miidhagaa manaa qabdu dhiisuudhaan kan biyyoota alaa hawwitus utuu milkaa'in tureera. Cabinsa seenaa siyaasa siyaanaa keessaa ba'uuf hojiileen hojjetaman ammoo biyya lammiileen hundi kiyya jedhan ijaaruun adda durummaan eerama. Warraaqsaa fi jijjiiramoonni mootummootaa taasifaman sirna dimokiraasii ijaaruu maaliif dadhaban kan jedhu gaaffii barootaa ta'ee tureera. Aadaan siyaasaa tures dursuurra qawwee irratti rarra'uun haqa barootaaf biyyattii aarsaa kafalchiisaa turedha. እዚህ ችግሮች የመጡት አገሪቱ ለረጅም ዓመታት ራኮለን ኩነን ከንፋን አዳን ወለርካ ፉዲንሳ አንጎ ቢየቲ የሮ ዴራዳፍ ከራ ዲሞክራታዋ ፊፊልኖን ሶንታኔ ሆምናን ወልት ቡይንሳን ፊ ወራናን ገራ አንጎት ባማ ዋንቱሬ ፊ ራኮሌ ዱ አካሲፍ ካንሳት ለማጀሩ ጀቹዳ ሰፊ ችግሮች እየተዳረግን ያለ ነው ማለት Yaaliiwwan sirna dimokiraasii dadhabuu fi boodatti hafoo yaadama dimokiraasii alaa waraabaman akkuma jiranitti hojiirra oolchuuf taasifaman adeemsa ijaarsa biyyaa keessatti gaaffilee dimokiraasii deebii akka argatan taasisuurra carraawwan argamanis utuun guddatiin jalqabatti akka hafanii fi qucaran yoo taasisu mul'ateera. Seenaa baroota dheeraa kan qabdu Itoophiyaan gaaffiiwwan dimokiraasii barootaaf dhaloota aarsaa taasisaa turus tattaaffiin taasisaa turtes jalaa fashalaa'aa tureera. Gama aadaa dimokiraasii lafa qabsiisuutiin humnoonni mari'achuurra qawwee ol kaasan ammas yeroo biyyattiitti qormaata ta'an mul'ata. Rakkoon kaleessa tarkaanfachuu dadhabe immoo bu'uurarraa akka furamuuf gara marii yaada bu'uureffateetti adeemuun adeemsa yeroon gaafatudha. Jijjiirama siyaasaa bara 2010 taasifame hordofee guddinni Itoophiyaa aadaa dimokiraasii hin bu'uureffanne milkaa'uu akka hin dandeenye ibsamaa tureera. Kunis kallattiidhaan biyyoota alaarraa waraabuurra aadaa dimokiraasii haaraa duudhaa man'aalee bifa Itoophiyaa qabu bu'uureffate ijaaruuf xiyyeeffatamuunis ni eerama. የኢትዮጵያ ዲሞክራሲን ኢትዮጵያ yeroo hunda kan nu rakkisu osoo hin taane duras alaa barbaadaa turre malee kan mana keessa turedha. Garuu manumatti irra ejjechaa otoo hin beekin akka waan hin jirreetti lakkoofnee alarraa barbaadaa jirra. Kanaafuu kanuma mana jiru kana barbaaduun dimokiraasii argannee jirra. Asirraa jalqabuun waan nu hir'ate immoo itti haa guunnu. Cabinsa dimokiraasii kanaan dura ture furuudhaan waliigalteen biyyaalessaa akka uumamuuf mariin biyyaalessaa hojiirra oolaa jirus tarkaanfii tokko ta'ee fudhatama. ከዚህ በፊት የተለያዩ ስርዓቶች በኢትዮጵያ ሀገር እንደ ሀገር መንግስት kanaan dura Itoophiyaan akka biyyaatti erga hundooftee kaasee sirnoota turaniin akkasitti waliin taa'amee hunduu baharraa, lixarraa, kaabarraa, kibbarraa walitti dhufuun hiree biyya kanaa akka lammiitti haa murteessinu dhimmi jedhamu dhaloota keenyatti uumamuun isaa tokkoffaa dhaloota kanaaf carra qabeessa nu taasisa. Seenessa faallaadhaan guutame sirreessuun gara seenessa waloo fi hunda galeessaatti fiduun seenessa sabdaneessa cimsuun sirna dimokiraasii ijaaruun hojiilee hojjetaman keessaa eerama. Aadaa siyaasaa kan firaa fi diinaa tures jijjiiruuf paartilee siyaasaa yaada garaagaraa qaban waliin dhimma biyyaa irratti hojjechuun ammoo hojiilee bu'aan itti galmaa'an keessaa ta'utu ibsama. Bulchiinsonni siyaasaa hawaasummaa fi diinagdee Itoophiyaa kanneen akka sirna gadaa duudhaa man'aalee ta'an jiraatanis siyaasni faallaa dhaabbate aadaa dimokiraasiin miila butachuu dadhabeera. Kanaafuu aadaa dimokiraasii duudhaalee man'aalee bu'uura godhatee barsiifata godhachuun cabinsa siyaasaa baroota lakkoofsisan fageessuun dimokiraasii cimaa fi hin sochoone ijaaruun daandii haaraa Itoophiyaan eegaltedha.